Masgiida maal gootan? Yeroon ammaan tana bari yoommaa salaanni ga'ees ta'a boosa usaa ta'a. Usaa ta'a booda salaattanii shuuf ayeetti kannanii bar mawaaqiita akkatti kannanii bagartee karabbiin subhaana wa ta'ala mawaaqiita inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaba mawquutaa je. Salaanni yeroo salaatamuu qaba. Isaan immoo yeruma gartee jarri pheenxee jaalatan salaatan duuba. Yaa akhi, salaata kana ati gartee isaanumaaf gartee sodaa isaaniitiif gartee onni kun cufti halaaq. Ati amantii tee jabeeffadhu. Sigalee amantii tee jabeessi harka mirgaatiin qabi. Amantii tee jabeeffadhu, akkuma inni nu gartee shir jee aladaa sabtii charchiisaa dhaqa. Ni kijiba, gizee si bira dhufe immoo waan biraa sirraa haasa'u. Amantii kanaa maarree fidee uummata maarree godhee nuti jabaachuu qabnaa. Yaa akhi, naam, jabaachuu qabna, barachaatuma amantii teenya oofaa jabaachuu qabna abbaa. Kana duuba waan jaan wanaanu alaa diinihimii jaan, nuti gartee diin gartee amantii Nabiyullah Ibrahim irra jiru, ta Nabiyullah Yaaqub irra jiru, ta Ismaa'il irra jiru tanarra jirraa jaa Yahudaa jaabar. Faanzala Allahu, Rabbiin ayata kana buuseeti waan jeen: aboo gaa eega akkas taate, eega gartee gaa amantii Nabiyullah Ibrahim irra yoo jiraattan, yaa Yahudaa dhaggeeffadhaa. Bar dubbiin gartee akka waan keenyaa wal fakkaattuu na fakkaatti bar. Sigalee? Kanaafuu akka gartee eega gartee boogaa akkas taatan, eega amantii Nabiyullah Ibrahim irra jiraattan, eega amantii gartee Ismaa'il irra, Yaaqub irra jiraattan, duuba jarri kun haa'ulaa'i, warri kun Islaama maa akka isaaniitti Islaama taane reeysan akkas jee Rabbii irratti irra godhee. Eega akkas taate, inna Allaha, Rabbiin, istafaanii filate. Dhaggeeffadhu kun amma, inna Allaha, Rabbiin, istafaanii filate Aadama, Aadamiin filate. Aadama harkaan uumee, harka isaatiin uumee, maleekaa sujuujiseefi laal. Walaqad karramnaa banii Aadama jee Rabbiin. Si galee? Walaqad karramnaa banii Aadam jee. Ilma Aadam kana kabajaatti goone, ulfina ajaa'ibaatti goone. Islaamummaan abadan gabrummaa hayeen jettu. Abadan ilmi namaa kun bilisa. Ilmi namaa kun bilisa, gabrummaa hayeen jedhu. Obboleessa kiyya, ati immoo gabrummaa fi dheereessite beek. Gabrummaa fi dheereessite maaliif jennaani kara baddee beek, kara badde, karaa siin ta'in. Osoo har'a waan Rabbiin jedhu goote gabaabduu bilisummaa gartee argattaa jechuudha. Short cut beek, karaa gabaabaa. Namni har'aan tana Rabbiin dallansiisu waan fedhuun harkatu. Namni Rabbiin dallansiisu waan fedhuun harkatu. Namni immoo waan Rabbiin jedhu godhoo waan fedhu garaa gabaabduutti argata. Yaa Rabbi, zallamamne irnurraa irraa darbii yoo jee, Rabbiin irraa darbee koottaa fudhadhaa jaan. Haadha qaadir, Rabbiin subhaana wa ta'ala dande'a. Tana shakkiin godhin. Wallaahi wa billaa, suma kana ka gartee baqatee biyya biraa jiru kana, yaa Rabbi zallamamne jettee yoo ati kadhatte, irraa darbee koo fuudhi sin jaa. Koo fuudhi sin jaa. Rabbiin kanuma warra banii Israa'el gartee cabsee koottaa kunoo lafa fudhadhaa jeen. Sigalee? Rabbiin kanuma Rasuula salawaatu Rabbi asalaamu alayhi Makka irraa Madiina baqatee as deebi'ee egasii Makkaa bilisoomse. Makkaa bilisoomse karaa gabaabaatti. Karaa gabaabaatti yoo mireessan gaafa gartee amrii isaa goone duuba. Insha Allah. Tanaafuu Yahudaa kiyyibsiisuuf waan jee Rabbiin: aboo gaa eega isin ilmaan Nabiyullah Ibrahim taatan, eega ilmaan Nabiyullah Yaaqub taatan, eega ilmaan Nabiyullah Ismaa'il taatan, hee haa'ulaa'i, jarri kun Islaama, isinillee maa Islaamummaan fudhannelee maa kiyyibdan jeen. Inna Allaha, Rabbiin, istafaanii filate Aadama, Aadamiin filate, wa Nuuhan, Nabiyullah Nuuhin filate, wa ala Ibraahiima, Ibraahim illee ni filate, wa ala Imraana, Imraan illee ni filate. Ala Imraaniin duuba gartee abbaa Maryam, abbaa Maryam jechuudha, akaakoo Nabiyullah Isaa. Alal aalamiin, aalama cufarra filate. Jarri kun Islaama, maaliif Islaamummaa isaanii fudhanne ree, maa kiyyibdan jeen. Zurriyatan ba'duhaa min ba'din, zurriyatan ba'duhaa min ba'din, dhaloota gartee generation taan boodaan dhuftu. Generation taan boodaan dhuftu laal beeytaa. Generationiin boodaa tun waan isin balleessu cufa hime Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ambiyaa tana faarsee faarseeti eega ambiyaa irraa dubbate booda fakhalafa min ba'dihim khalfun jeen duuba. Generation takkaa dhufe je, generation gartee fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salaata wattaba'u shahawaata jaabar. Salaata dhiisanii, sigalee, fedhinnaa feffeetee lubbuu jala kutanii, mee ummanni kun akkamiin furamaa jaabar Rabbiin. Anaa min beerka jee Rabbii jee subhaana wa ta'ala. Generation hamtuu jee, generation badduu, generation salaatan salaan, generation gartee hawaa lubbuu si jala deemtu, sigalee, akkas jaabar Rabbii jaabar. Suuratu Maryam banadhu. Fakhalafa min ba'dihim khalfun jee adaa'u salaata wattaba'u shahawaat. Salaata dhiisanii feffeetee lubbuu jala kutanii, fasawfa yalqawna gayyaa jee duuba. Aboo qunnamuuf ta'an, jahannam seenuuf ta'ani, arkuuf ta'an jee duuba Rabbiin subhaana wa ta'ala. Mee generation kanaa ummata bilisoomsa, generation kanaa ummata Islaamaatii waa godha, generation kanaa gartee ummataa waa godha. Generation akkanaa tun ta gartee feffeetee lubbuu sii nyaattu tun, ta waan gartee lubbuu sii feetu guutu tun, yaa obboleessoo, ummataan fidaa waa isinii goone etteetuma achi garagaltee nyaatti. Sodaa Rabbiin qabdu, sodaa Rabbiin qabdu. Si galee? Akkasi abbaa waan jedhu duba Rabbii subhaana wa ta'ala zurriyatan ba'duhaa min ba'din, dhaloota gartee generation taan boodaan dhuftu. Wallaahu, Rabbiin samii'u, ni dhagee, bi aqwaalikum, Rabbiin ni dhagee waan isin jettan. Rabbiin ni dhagee waan ati gootu, yaa Abdallah. Rabbiin ni dhagee waan ati hawaasa kee gootu. Rabbiin ni dhagee waan ati lubbuu teetirra gootu. Badii ati dalaytu, hamtuu ati dalaytu, nama cubbuuti dalaytu, Rabbiin si dhagee. Aliimuun, Rabbiin subhaana wa ta'ala ni beeka. Arshii olitti ol tahee quba qaba waan ati jettu. Achitti gartee asirraa qissaa gartee dhaloota akka nabiyullah haati gartee Maryan akkaataa itti dhalatte, Maryan akkaataa isiin itti dhalatte irraa dubbata duuba. Maryan duuba gartee haati isii, abbaan isii Imraani. Maryan haati isii kunoo garaa qabdi. Waan jechuu teessu dhaggeeffadhu. Id qaalat, wayta jette, imra'atu Imraan, jaartiin Imraan, rabbi, yaa Rabbi, inni nazartu laka maa fi baxnii, yaa Rabbi, ani waan garaa kiyya keessa jiru qodhaan godhee jetteen. Qodhaan wanni isiin goote kun, yoo ilmoon nagaraa jirtu tun dhiira taate, Beetal Maqdis haa tajaajiltu jette. Mee dhaggeeffadhaa, waan ajaa'ibaati. Ilmoon nagaraa jirtu tun yoo gartee dhiira taate, Beetal Maqdis tajaajilti. Immoo Rabbii subhaana wa ta'ala dhalaa kenneef. Hikmaa Rabbiin oofulaan isiin sila akka dhiirti dhalatteef, akka dhiirti dhalattuuf feeti. Mee waan jettu laaligaa. Intala dhalaa tana beektaa? Dhalaa tana, dubartii tana. Allahu akbar! Yaaba warri gartee kabajaa guddoo qabu, islaamummaa biratti sadarkaa ajaa'ibaa qabu. Dubartiin tun osoo beekte, wallaahi yaa obboleeyyan, bikka shari'aan islaamaa dubartii keessa. Mee gartee Suuratu Rijaalii mee takkaa dhageessanii isin Quraana keessatti? Suuratu Nisaa, Suuratu Maryam laladhu. Suuraa Maryam, Suuratu Nisaa, suuraa dubartii, Suuratu Rijaalii agartee jirtaati? Suuratu Rijaalii takkaa dhageessee jirtaa? Hin dhageenye yaabba. Akkasi, Suuratu Rijaalii as kennime, Suuratu Nisaa jira, Suuratu Maryamii jira. Yaa ikhwaani, mee ilaalaa, mee shari'aa teenya tan akkatti dubartii tana sadarkaa guddoo kennitiif. Shari'aan islaamaa dubartii akkanaa jettee miitu shari'aan teenya. Wayid qaalat, wayita jette duuba, imraatu Imraan, jaartiin Imraan waan jette: rabbi, yaa Rabbi, inni anii kun nazartu, qodhaan godhe, yaa Rabbi, lakasiif, maa fi baxnii, waan nagaraa jiru, muharraratan, qulqulluu tataate, gartee bilisa gartee Beetal Maqdis tajaajilu. Ilee waan ajaa'ibaati bar. Fataqabbal, narraa qeebali, minni, ey khuz minni jechuu bar. Yaa Rabbi, narraa fudhadhu, narraa fudhadhu. Namni tokko beeyta, aboo ani gartee yoon Ameerikaa dhaqe gartee masgiida tokkoon jaaraan jee. Qodhaa bar, qodhaafis seente beeyta. Waan fi seente kana numa godhati. Ani yoo Rabbi waan akkanne mana gartee tokkummaa Musliima Oromoo kanaaf wayiin kannaa yoo jette, yoo waan kana firra deebite, yoo galee hin ta'u, gartee Rabbi hojii wal dhabdaa jechuudha. Rabbi hojii wal dhabda, waan gartee ni jette san numa kanneeti. Iz qaalat, wayta jette, imraatu Imraan, jaartii Imraan, rabbi, yaa Rabbi jette, inni anii kun nazartu, gartee godhaa godhe, lakasiif, yaa Rabbi, maa fi baxnii, waan garaa kiyya keessa jiru, gartee ulfa sigalee waada jechuun akka gartee qoda qodumaamis afaan Oromootti muharraran jechuun gartee bilisa, mucaa nagayaa, kanuma gartee mana kee tajaajilu, kanuma mana keetiif dhaabbatu, ka waan gartee muharraran. Fatuqubbil, gartee narraa qeebali, narraa qeebali, yaa Rabbi, minni, narraa, innaka, ati, yaa Rabbi, antaati assamii'u, ni dhageeysa, biaqwaalii, jecha kiyya ni dhageeysa, yaamicha kiyya gartee ni dhageeysa, yaa Rabbi, aliimuun, ni beeyta, yaa Rabbi, waa hinan jehu ni beeyta, waa cufa beeyta, yaa Rabbii kiyya. Falammaa wada'ataa, wayta dhalte gaamma, qaalat, waan jette: rabbi, yaa Rabbi, inni wada'atuhaa unsaa, yaa Rabbi, an dhalaan dhale jetteen. Ajaa'ibaa bara. Yaa Rabbi, an dhalaan dhale, kunoo silaa dhiira kaninan jee, kunoo dhalaan na keessa jira, dhalaan garunoo dhale, yaa Rabbi, gizee gabbuuftuu kunoo dhalaa akka waan gartee qodaa gartee Rabbiif seente san wanni taate. Hedduu gartee yaaddoyte, hedduu yaaddoyte. Dubbiin tun dhiiroo gartee waan jaa warri tafsiiraa, qodaa tana gartee dhiira malee hin taanee jaa. Masgiida gartee yeroo isaanii sanitti dhiiraa gartee qodaadhaaf gartee masgiida tajaajiluuf. Taa dhalaan tun hin taatu sanirraa gartee rifattee, yaa Rabbi, kunoo ani dhalaan dhaleetteen. Rabbiin kaa hikmaa waan oofuu qabaa mire bar. Waan ajaa'ibaati. Mee waan ajaa'ibaa. فلما وضعتها وجللت قالت waan jette: رب يا ربي، إني أني وضعتها nin dhale, kunoo ni gartee dhale, kunoo أنثى dhalaan dhale، والله rabbiitu أعلم beeka بما وضعت. Jumlaan gartee waan jaan gartee Sheekh Maxamed Amiin Karroo waan jedhu: والله rabbiitu أعلم beeka بما وضعت. Damiira jecha kana kajee ma rabbiitu je, rabbiitu waan jee: والله rabbiitu أعلم beeka بما وضعت. Waan isiin dhalte eenyu beeka? Rabbii beeka. Akkas tafsiiri lamadaa ammoo: والله rabbiitu أعلم بما وضعت. Taasa yoo dammaa goote isiitu jaa, kalaama isiiti, kalaama isiiti. Ammas ni galtee: والله rabbiitu أعلم beeka بما وضعت. Waan an dhale rabbiitu beekaa jechu. Maanaan yoommoo suknaa sanirra dhiifte, akkamma quraana akkamma asirra jirutti, akkamma ati qaraatu kanarratti, qaraatii jumuuraa tanarratti: والله rabbiitu أعلم beeka بما وضعت. Waan isiin dhalte rabbiitu beeka kajawu eenyu? Rabbii ja'a. وليس الذكر كالأنثى، وليس intaane الذكر dhiirti كالأنثى akka gartee dubartiitii miti. Inni kun irra jabaa, dhiini eeydiitti hin dhufu sigalee, humna qabaa, waa hedduun sigalee, waa hedduunu dhalaa fi dhiirti gartee tokkoo miti. وليس intaane الذكر كالأنثى. Waan jaa warri gariin qodhatti gartee أي ليس الذكر الذي طلبت كالأنثى التي وضعته. إيه، warri gariin akkasii fassaran immoo haa ta'u: وليس intaane الذكر، وليس الذكر كالأنثى. Dhiirtii akka dubartiitii miti, amma dubartiin akka dhiiraatii miti, dubartiin akka dhiiraatii miti. Garaagarummaa uumaa akka tuume rabbiin akkasuma akkasii miti. Isiin dadhabina qabdii, ni dhaltii, dhiigaatti dhufaa, waa meeqa jechuudha, waa meeqa, takkoo miti. وإني أني kun سميتها maqaan itti baase مريم Maryamin. Maryam jechuun lugaa isaaniitti maanaan tajaajiltuu mana rabbii jechuu. Sagalee akkas jaan Sheekh Mahamad Amin Karroo, akkas jaan. Maanaa Maryamnii kana gartee tafsiira gartee kitaaba isaa irratti akkas irraa arken, akkas irraa arke. وإني سميتها مريم tajaajiltuu gartee mana rabbii galtee maqaa maanaan akkasi. وإني أعيذها بك sittiin maganfadha yaa rabbi, isii fi وذريتها ilmaan isiillee من الشيطان الرجيم shayxaana darbamaarraa. Shayxaanni kun ijoolleen tun wayita dhalattu maaliif gartee cirrig jetti? Ijoolleen tun wayita dhalattu ni iyyiti. Maaliif jennaan, warri kawaajaa waan jaan, warri saayinsiidhaa sombaa gartee dalagaa eegalaa jaan, sombaatu gartee dalagaa eegalaa. Dubbii kasiin dhageenye, sombaatu dalagaa eegala jaan wayita gartee ilmoon gabbaata egalee, waan akkasii jaan. ولكن immoo shari'atti waan jedhu duuba gartee rasuulli islaamii riwaayaa Bukaarii fi Muslim irratti عن أبي هريرة رضي الله عنه قال waan jee: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول خجو: ما من مولود يولد من بني آدم. Abbuma fedhe gartee ilmaan aadamirraa gartee kadhalate jee, ilma namaa sigalee, ilma namaa kana kadhalate: كل بني آدم يطعن الشيطان في جنبه بإصبعه. Qubuma isaatiin shayxaanni cinaacha isaa kana huruta. Laal, shayxaanni jechuudha. Tanaafuu shayxaanaa huruta, shayxaanaa dira quba isaatiin handhuura tanaa fi cinaacha kanarra jechuudha. في جنبه cinaacharra. Waan jee rasuulli islaamii: eenyu malee? إلا مريم وابنها maryanii fi nabiyullaa Iisaa malee. Maryanii fi nabiyullaa Iisaa hin waraanne shayxaanni. Na dhageessaniimi? Maryanii fi nabiyullaa Iisaa hin waraanne, hin dandeenye. Haadhaarraa maganfatee jechuudha. Haati maashaallaa ni maganfatte, haati Maryam. Tanaafuu duuba gartee haya ilmoo ammaan tanaa tana way tagabbuu ta'e ni yinee jira bara tanii yinee jira. Waan jee rasuula islaamii: tokkoon keeysan jee jaartii hojii way taraftan, sigalee, jaartii hojii way taraftu, abba ati dhagaye, bismillah ji, bismillaahi.